Yaa jiruu biyya ormaa nama kee qofaa miti mukaan fitaa keetilleen garaa jabaate nutti. Jireenya fooyyeffannaa jennee baane biyyaa malee akka warra kaanii daawwiin dhufne guyyaa. Maatii keenya jijjiirree muuxannoo fudhannaa namaaf koolii taanee jireenya moo'annaa jennee dhufne malee yoom du'a jaalannaa. Aduu gammoojjiidhaa hunda sii obsinee bishaan baaraatiifillee of duuban deebine. Gaara keessa bullee gaara keessa deemne. Nyaataaf bishaan malee beelaaf dheebuu obsinee kophee miilaa malee biyya kana dhufne. Gadadoon jireenyaa biyyarraa nu baaftee fedhii keenyaan alatti dirqama nu taate. Hiyyummaa balleessuuf biyya kanaatu wayyaa yoo dalaganne keenya galti Oromiyaa jennee karoorfannee nuti baane biyyaa. Ati immoo garaa jabaata kan duruu hanqattee nama nagaa miidhuu eenyurraa barattee. Gatii ilmi namaa qabu si biratti dhabnee fuula kan kee duratti bineensallee hanqanne. Kabajaa namummaa qabnu hunduma mulqabnee mana hidhaa keessatti gubachuu mudanne. Ho'aaf rakkina jidduu dhukkubaan saaxilannee xiqqaadhaa fi guddaan ajjecha mudanne. Hiyyeettis maal godha sabni mootummaa qabne yoo rabbi ta'e malee waan argamnu dhabne. Osoo biyya qabnu sarellee hanqanne akka qodaa darbamee feestaalaan awwaalamne. Abdii hin murinaa isin warri biyyaa du'aa isinuuf godhaa sagaleen nuuf iyya. Lubbuun oolfadhaa sabni kolmaan ayyaa. Waan biraa hin qabnu erga rabbii guddaa addaan nuuf haa baasu tabaraatu addaa. Yaa Rabbi adda baasi baaqaadhaa fi callaa waan takkan barbaannu biyyuma keenya kallaa. Yaa lammii taltoo ilmaan haadha xiyyaa anaa nyaatu wayyoo qaxalee ilmaan ayyaa. Yaa jireenya mataa maaliif hin nyaatta maqaa lubbuu namaa dhiisi kan bineensaatu haqaa. Ati maal si goote Oromoon baqatte mootummaa kamiitu lubbuu namaa nyaatte. Jiruu tanaaf jennee mudanne bineensa furmaata nuu fidi yaa Rabbi ni dandeessa. Beelaa fi dheebuudhaan hoo'a san dhandhamaa hanga yoom jiraanna uumaa ilma namaa. Nama namaan dhiine namni gidirfama badii qabaannullee yaa Rabbi dhiifama.